Bata nagaa waaqayyo biyya jaalatamaa fi kabajamaa kana kan ta'e maqaa isaan bara namoonni baay'een guyyaa kana ga'u hawwanii jiru. Namoota baay'ee kana keessaa immoo guyyaa kana geenyeerra. Guyyaan kun tokko jennee ofii keenyaa muti kan daballu waaqayyo kun dabala waan ta'eef guyyaan kun guyyaa addaati. Guyyaa abbaa keenya samaariyaadha. Seenaa isaa duratti bal'inaan asitti dhageenyee jirra. Warri achi turtan jecha wayita isinii kaasaa wangeela Luqaas boqonnaa 11 lakkoofsa 9 irratti maal jedhu namoonni sirna qulqullaa'uu isaa keessatti yookaan qiddaasee keessatti barbaadaa ni argattu, rukutaa isinii banamaa, kadhadhaas isiniif kennamaa jedha. Jecha kana achi keessatti namoonni baay'een warri dhageessaniirtu. Maaliif akka jedhame gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dubbii kana kan dubbatedha. Dubbiin waaqayyo dubbatu karaa sadiin kan dubbate gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gizee lafa kanarra jiru tokkoffaa fakkeenyan uummata barsiisaa ture, lammaffaa immoo icciitiidhaan barsiisaa ture, sadaffaa immoo akkanumatti dubbachaa ture. Jechi kun yoo laallu akkanumatti waan ta'edha. Fakkeenyaaf namni waa wayii barbaadee gaafa jedhe argachuu danda'a, rukutees gaafa jedhe akaakee jalaa banamuu danda'a. Akkasuma immoo gaafa kadhatees namni waa wayii bishaan isaa ta'u waa wayii namaa kennuu danda'a. Garuu jechichi kanaa muti. Icciitiin isaa icciitii keessa isaa kan jiru isa kanaa muti. Barbaadaa ni argattu jechuun akka har'a nuti waaqayyo yookaan fayyina argachuudhaaf mana keenyaa baanee iddoo qulqullaa'oo iddoo eebbifamoo kanatti walitti qabamne kana barbaadu jechuun isa kanaadha. Maal barbaadu asitti dhufne waaqayyoon barbaadudha. Waaqayyo gaafa barbaadne waaqayyoon erga arganne maaltu jira? Fayyinatu jira. Iddoo kanatti jechuudha. Namni dhufee hundi isaa fayyee gala jechuudha. Kanaaf barbaadu jechuun haala gabaabaadhaan isa kanaadha. Rukutu jechuun immoo yeroo as geenyutti laphee keenya tokko goone yaada keenyaan yaada gaabbitiin mana waaqayyoo kana iddoo qulqullaa'oo kana ejjennee waa'ee waaqatii fi waa'ee waaqaa qofa yaadudha. Yaada mana keenyaa yookaan waa'ee foon keenyaa dagannee dhufnee bakka kana kan jirru erga kana itti ta'etti immoo kun maal jedhama? Rukutuu jedhama. Inni biraa immoo sadaffaan jalqaba maaliin jedhee barbaadu itti aansee rukutuu. Inni biraa sadaffaan kana hunduma gochuudhaaf hunduma isaa gochuudhaaf icciitii dubbatamee jiru kanaadha. Icciitiin dubbatamee jiru akkuma barbaannee arganne akkuma immoo isa kana immoo erga ankaakkaane immoo akka nu banamu fayyuun immoo banamu jechuudha. Akka banametti jechuudha. Kanaaf yaa maatii waaqayyoo asitti walitti erga qabamne immoo amantaa keenya cimuun nu barbaachisa. Amantaa malee waaqayyo gammachiisuun hin danda'amu akkuma jedhe amantaan nu barbaachisaa. Amanneeti kan asitti dhufnee amanneeti kan gochaa jirru amannee immoo ni fayyina waan ta'eef amanuun dursa waan hunda caalaa jechuudha. Kanaaf nuyi tsabala jechuun yookaan iddoo kanatti tsabala kanaan fayyadamuudhaaf kan dhufne namoonni baay'een tsaballi maal jechuu danda'u. Har'a gaafa tokkoon keenya mana keenyatti deebinee galuu dandeenya fayyinee gaafa kana tsaballi maal gaafsi irratti kaasuu danda'u. Garuu tsabala jechuun waaqayyo kan eebbise inni yeroo darbe ximqanni kan kabajameef lammii kan ijoollee bishaanitti cuuphame. Bishaan jechuun nama hundumaafuu qixxeedha. Fakkeenyaaf lafa kanarratti waa afurtu nama hundaafuu qixxeedha jedha. Inni tokko lafa irra jirru kan lammanni abidda, sadaffaan immoo bishaan, arfaffaan ifaan. Kuni nama hundaafuu qixaa jedha. Fakkeenyaaf bishaanitti namni qoxaariin kaffalu wanna tokko akkuma jirutti fayyadameeti kan qabu. Lafa irra deemnu kanatti osoo kan qoxaarii kaffallu ta'eeti jiraachuu hin dandeenye. Fakkeenyaaf qilleensatti qoxaarii